Abbaan qara guyyaa onana anaasa dhaga'ellee iyya dhaga'a. Kan dhaga'inilleeni kan guyyo dooyyo. Ka dooyyo beree ka beree nuura. Ka nuura galgalu. Karrayyuu beerre. Hariyyaa wakoordiida gogeessi kaliiban jaldeessaati. Waan onana namii wa dhukkubsan namii dhibe harka qab namii humniti harka qabdu ka nyaaphi aduu jiru fulatti callisi hin qabu fulatti taa'an qabu. Hurum gara jiru fiiqeessa fe'aa jedhu mammaaksa tokko booranii. Amma wanni nu amma hojja durii hagum duri gaafa eegii dargiiti far lamaan jidduu ka mirga bitaa baran kaafaan beenu katti artee hin dhabnee keenya dhabnee nafsi hagamitti dhabnee dhiira hagamitti dhabnee jaarsa hagamitti dhabnee dhalaa hagamitti dhabnee arrabi nu dodoomee laf kalee beentatti dhalan dhabnee namni lafa malee hin tikfatu lafa malee hin qotatu lafa malee hin obaafatu lafa malee iyyuu namni hin jiraatu namni lafa malee jiraatu hin jiru. Ammoo yoo lafa malee hin jiraan Keenya Itoophiyaa hin jennu yoo galchumi nagaa nageenni badhaadha jedhu sun jecha kanan na jalatti hafe ka keenyaa kanum ka dirree kanum ka dirri liiban kanum fula boorani jiru fula Oromoon jirti cuf an diqqaa guddaallee cufa naga fuudhu jechi kiyyi kan adoo beeke adoo wallaale kara fulleen kara fullee kan rafin dammas gurdhaabi dhageessifadhu ka qar hin beennelleeni ha baratuuti. Diqqaan guddaan obboleessi daalleeni horii obboleessaan uran se'u dooma duudaa dhaalaa jedhan. Nami ka abbootii teenna ka durii nu dur dabreenii ka ganna keenna kanaaf ka ganna keenna kan gadi lafti Booranaa ag Bombaasaa ag Naayiroobii ag Itoophiyaa kuunoo muummee cuftinuu lafuma Oromooti. Lafti Soomalii nutti hin dhiyaattu. Laf nutti hin dhiyaan suniiniti amman keenna katta gallu fulatti galla dhabne. Oobru teen ta qotannee fulatti qotan dhabne. Loon keen fula tikfan dhabne. Gaala reeteen fula tikfan dhabne. Sadeen aanan mi'aawwaan qabna. Lubbu teen irra dhabuu jirra. Karra dhabnu kunin hawwaani wanni nam cufallee wal bir hin dhukkubsitu. Waan ebelumaan tanaan ga'e daallee daafana. Tareefu obboleessi wallaalaa daalleen horii obboleessa hiyyaani jedhee doomaa duudaa dhaalaadha kan sila dhaalti itti aanu. Kanaafuu jechalleen gabaabadha. Gurbuusallee naa caqasaa. Sirbilleen hojja wal jalaa qaban tolaa. Sirbillee yoo wal jala qaban tola. Ammoo nulleeni humcuf qabna. Dhiirallee, jaarsallee, ka baratellee cuf qabna malee agi muca Oromoo barate amma tan barannoo xafferinji malee hin jiru. Ado silaafuu wanni kun ganna agami oolte garana buluu jirtu ganna 40 ol oolte garana buluu jirtu ammoo bootti ollaa ollaa rafu dhoorti wagga waggaan barbaraan ilmeen teen guddachuutti hin jirtu sanyi nu duguugani nami sanyi nu duguugu karaa soomalumaa fi tigree waliin hagan itti argetti waliin nu duguugu amma immoo gul dabartee kalaaf teen Oromoon bulchuu jirtu ka isiinuu akka kiyyaatti taa'amteettee nu dhaadatte tun cuftii namuma Oromoon bulchuu jirtu man keessatti akkum gaaf Tigree waliin tisa seettee teettee nu fixxee ar nu dhoortee nu dhoorte geettee mooyyale baandera gubbaa dhaabatte waraqata hin qabanne ammoo gurra naa qixii agliiban kunoo aara 14 cufti keennettee ufuma nurra dhaadattee fincaan dhaachaa yaadu. Qara takka anini eegi afaan baradhe labsuun irra dhaladhe Goofumalayiif Mooyyalee dhaladhee guddadhe, Borboriif Waacillellee waan dheeda keetti kanna malee takkirra amnanii adoo barannoot qabaachuu baadhe sammuu haadhaaf abbaan kiyyinaan dhaltiin qaba. Akaakuu abaaboo kiyyayyuu akkanum lafti dhibdi. Takka gise cufayyoo jala Soomaliin tunaati reeffi ishii jaarolee ta'e immoo gumciisa. Akaakuullee akkasuma. Aabboollee akkasuma. Dooyyoo berenuura gurri hin beektanii namii ilboruu. Amma gabaabinnaan onana lafunana maqa dha'ellee haqari hubatin hubachiise. Waan warri kun nu tolche kakee dhumnellee haqari hubatin hubachiise. Dhagaa hin gabaabsa. Jechallee hin gabaabsa. Lafti tunini taammi isiin baandeera gubbaa dhaabdu Mooyyale. Galaan 8 abbaan gannaalee abbu nuura galgaloo dubbii abbaan himanii dhuufu abbaan gaalaa. Abbaan lafa gas geettu sun cufa agdaarii Soomalii haa Mugdishooli malee atti gam kana abbaan tula. Yoo lafaa haa akka ittiin jireenna kakatamaa ka baanderaan gubbaa iyyuu abbaan Mooyyale. Kaan misiin itti xiyyeeffatu kaan Nageellee Boorana. Nageellee Boorana ammoo aadaa dhugaan deebiftee dhalataan lafisaalleeni akka nam gar keenna kan hin jiru halkan hin raf, jaarsi hin raf, jaartiin hin raftu. Kalee namni sun achi du'edhee karaa sun sodaatee irra ejju. Yoo nam tamaar taate, yoo nam hin tamaarin taate, warri Nageellee aga lafuufii irratti uf kennan cufa ga'ee qab dhalaa korma. Sanyiin Boorana ka Oromoo cuftinu gootum sanyiin Oromoo wanni Booran callaan kopha layyan jiru garanaan Booranii garaana Mooyyalee ka goofala'e kanaan mogga inni qubatee garan itti aanu malee lafa Oromoo guutuuti wanni lafa Booran callaa hin jirtu. Tana geelle abbaanii kee jiru, jaarsi laf jiru, jechallee tokkollee hin sodaatu, jaartiin laf jirtu, mucaan xiqqaan laf jiru. Yoo qar callisellee inni nu callisuutti hin jiru. Lafallee haga argeessaa ka irreessa. Sora dhaddacha hin beeka. Hormu fulaan inni itti qalfiiltu guru wal kaase waan nami irraa fellee artiin jalqabee ayimu waan inni walirratti eegatan hin jirtu. Nami waa cillee dhalate guddate. Malka galaana kuunoo aga malka marii malkaan achaant marii akka galgalu abdii dimiddiisaa haattiin achumaan Soomalii daangessitu. Irra finaa nami waa cillee dhalate. Kamir gareeroo dhalate tokkitti maxaqoon qabu. Yaa sanii qoode agi beeka jedhuu malee isanirra caqasa gammateteen kanaan jalqabaa yoo wagaraatti isan dhalatan, yoo sanyiin isan duguuganittiin akkan isan tolchan kun isan dhibde, yoo abboo fulaan isan tiffattan ta dhabdan, fulaan isan qotattan ta dhabdan, fulaan isan itti ilmee dhaltan dhibde, agmir gariiruuti qabe kana geellee yatti mi'anuu inni nun beeka. Mucaan hariiroo dhalate, mucaan weebi dhalate, mucaan waacillee dhalate, ilsun agi cariyee luuti gam kan naa lakkisa ag beeknalleetti dara naa lakkisa na guyyoo callaa wanni lakkisan hin jirtu. Mucaan warra Borbori ilteessan suniin haa isan ta'antu Soomaliya silaftii isan hin beekne hin jiru. Cacalliftanii ya cacalliftanii cacallisina wanni isin nami galaanii lubbu gafule ajjeechaa gahe nami sanyii duguugu jiran kaakkoo nana kana abboo akka waan dhiirti nam hin taatini intal dubra tagaraa dhibbaa ijjeesanii qilleensi gadhiisanii harka muranii ilirra kaanii gul dabranii kalamirran bulin ka harki biyyee kaltii mimmaanii Mooyyalteen na lafti sun aanan 12 kennite Soomaliini lafa Oromoo gubbaa ciiftee adoo dhaadattu hammatan. Amma hammatan jechi kiyya kanatti nam hin jedhin dhageessise akkamiin yaadatette isin an dhaaltu nan arrabsitu namni isiin arrabsuu jirti naa waan arraba hin qabu ani isiillee hin arrabsu. Abba waan arraba qabuun nama arrabsa. Goofte wanti hin jedhu isiif rabbii isiiti. Wanni ani hin jenne waan an jedhe kana dhuga. Arsumti ta'een, eelsumti keen, lafsumti ta'een namni isiin rakkoo irratti uumteen nu. Nuu mucaa Oromoo, nuu intala Oromoo, nuu jaarsa jaartii Oromoo. Kanaafuu jechirra sodaa hin qabu. Guyyaan an duuba deebi'ulleen hin dhufu. Ka dedhelleen, ka calliselleen, ka sodaatelleen kanuma dhagaa namuun arrabsin. Isin arrabsitellee aduun arrabsuma arrabsituu eegeen galgal kan. Anarrabii isii suni dhiiru wal beektu homaattu hin dar sareetti hin daru. Isiin fayya takka dhaleessi fayya hin dutu. Yoo wa dhaabbatu dutaa jedhan. Yoo of duuba qub qabaatu dutu. Gar kiyyaani jechin raqiilii hin argattu. Nami keenya keenya jirti hin jedhin Toophiya jirti hin jedhin ag Naayiroobii lafti cufti tam Oromoo ta Booranaati tam Raaba Gadaati. Tana ganaan bir dabre. Ta lafa sun tiin si deebi. Gabaabinnaani amma mooyyalittiin gad si deebi. Mooyyale ta isiin amteen itti baandeera gubbaa dhaabat sun agi jedhe lafa waati loonii waatiyye abbi agooroonini qoqqoba bafta banan itti bobbaafatan. Lafi moolee addeelle itti bobbaafatan. Lafa orge gaalaa oos itti ijaaranii keessa ijaarratani. Gulanta cicha duraani gulanta mooyyale. Tan bir dabre lafti abbaa fi qabdi. Hangafii gam kanaan qulfii mooyyaleeni waan tokkotti laalladha akkum jirtanitti. Adaadiin fula jirtu ana beekin hima aga dhaddachi warraabi aga dhaddachi taabdo aga buruwachee lafti tunini cufayyuu fulaan iddii isiin irra madditu taloogin soomalii ammatan iddi itti dhaabattee irra madditu goofalaytu laalabsun cufa abba malee nageelli isiinuu achiin kajeelutti hin jirtu. Garriin amma qagarriidhaan maqaan garrii kunini ka jedhani qoottii iltaama ta sa tokko hin qabne ka iltaam deemtu ta olla Boorana keessa maxaxxee yoo beela beele baatee yoo dheebuu dheebuu baate mi'eeffattee dambii mukir baatta ed mukatti na bulchette diirame itti dhaabatte tabaana. Amma labsuun iddi soomalii guddaa namni isiin itti dhaabattu nu qara guyya cufa akkanum nu haati. Guyya isiin gosi hedduu fiddarte Tigree waliin nu haatullee bakka soomalii sun guliyaane aana yoo madhamaatii isiin mooyyalee baafatti. Hagum Tigreen harka qaba. Hagum Tigreen dhufte. Abbaan isii Tigree. Garasuu gaalan qabe maxxaarri wal qoositee gaadulla sobaan qabe orgee tokko ittiin kennu dhanqutee girra qabettedha. Ka jechi qabu arrab irra kutte ka ilqabdu dhooftee elbarsite Tigreen shirka ala guyya sun isiin labbulcha uumatii isiin al ta'uu hin danda'u. Isiin walti hirkatanii yoo mucaan Tigree tokko isiin bir kudhan beenidha jetti dandeettee atini hin jettu nami miila raasa kee yaa'ee adhu baqachuun baqattee ka baqii isii baqaada qabin taatin yoo cuf lafisiit hin baamne kuun odaan duuqo fooletti ka eege macarrasha guyya oolki suni abbaan kiyyifaatii nami eege maanta fedhe achiin dhaqe ka isii achitti hadhaabbo adiiredduu waliin jiraatani muca Boorana cufumaa warra mooyyaletamoo warri weebetamoo cufaan waliin jiran abba kiddooyyoo bereeti. Kaan lammeessoo eegee duuliyaa buuyyoo galgaloo ka Boorani gaafas duul qolaye fulaag laf soomaliin jirtu sun cuf keebbayee dhabe yoo cuf duul galu karaatti Tigreen kaambii baatee dhufte karaa taate nam isiin hin madeessin cuf madeessit nam isiin hin ijjeesin cuf ijjiit takka Boorani sun jedheen dheen Soomali takka Oromoon sun jette hin dheen aku huuno lafa Harargee sunii farta lamaan jidduu kadaaggaa takka isiin sagan dura gad hin jettu Oromoon dura gar hin galtu tokkollee mada duubatiin mata dura malee hin dootu wanni an mucaybelu mucaybelu fedhe akkan gargar fili hin jirtu. Gaafa Tigree argatte amma waan Soomaliin tun argatte ani hin beeku. Waan kan gana dhaga malee ani hin beeku. Waa argattedhe isuma taa'ee paarlaama kennan nuu murteessee malee ani ni abba uummati hagan gaabba qaba. Mangistiin Itoophiyaa ha Oromoo abba keen raaba gadaani abbaan gadaa abba keen. Wanni warra kan lamaaniin al ta'an jirtu. Warri kun lamaan ammoo akkum qar nagaan nu bulchuu jiru, akkum nagaan uumatii uumatti issee bulchuu jiru malee warra kanaa waan kan kennine waan kanaa tokkochi quba ka jedhee an qarqoon qorra dhagan jedhu waan nam irratti hin argin, waan nam irratti hin dhagahin, afaan kiyyina dur deemanii mangistii keenna kenneefan hin jedhu. Abbaa gadaa kenneefan hin jedhu. Isumirra dhagaye, isuma jedhu. Qarayyuu keessummummaan nama bulteyyuu ateet moora meedhichaan bultu. Nu isii hin odeeffannu. Moora meedhichaan keeyyatee gad deebi'ee horii keessa ate te fudhate. Gad deebi'ee ilmee tante gaadaan si jala ajjeese. Tun abbaa beeku itti qoti hin qabdu nam isiin daangessitu cufayyuu. Lafti isiin namaan daangessi suni wanni rafu na dhowu, kataa'u na dhowu, ijoollee tallee nan yaame yookaan an gad dhibi deemu wanni an dubbadhee nan boorana jedhee jedhuuf hin jirtu. Nagaa fayya tiyyin qaba. An takka wanni sun nan rafin mi'a labsuun beek, labsuun ta'een, labsuun ta Oromoo irra dhalan. Hagum dhalanne gaaf Tigreen keessa nun baasin ka goof godaan, ka la'e godaan, ka wayaam godaan. Nu takka hawwisilooniyoo isaan diqqoo 200 gam kanaan hin to'an. Gaala akkas, re'ee akkas. Hatta gola harree fardaa gaangeellee booranii akkasuma. Labsuun isiin kee jirti, labsuun dhabneefi horiin keenna. Wanni waaqi nu kennu waaqi karaa fiitiin ammallee nuumaa erbuu jira. Booranii ekkoollee hin qabu. Oromoon ekkoollee hin qabdu, beelallee hin qabdu, waaqilleen karaa fiitiin warqee fi hojja gise tokko bonaallee bonsullee keessa baase. Karaa isiitiin sila sanyiin teenni yoon gubbaa hin jirtu. Waaqa qabnaa malee. Gabaabinnaa nam talafaatti sanii deebi'a. Abbaan beekne abbaan dhageenyellee guurii gurra fudhadhi. Kijibaan tokko ittiin daru. Agi beekammoo irra sodaa hin qabu. Akkuma jedhe sanyiin sodaa dhalaaf dhalchallee irra natti hin ejjitu. Qara jedhe dabru wanni an faarseer deebiin jirtu. Lafti abbaan tulaa'ee la'ee goof me aga galaana daawwatii fardu lamaan jidduu gam liiban malee aga huuno Muqdishoo Soomalii wal daangessitu qulfiin labsuni fulasun fulumsun sareen irra madditi artii achi akkisiin teennaa kan boruu acheeti huuno argeessaa jalqab kana. Goofi la'ee mooyyale mooyyale gaamboon gam suni gami kun keenya sun gargar cinni hin qabdi siitti abbaa nam mata hidhee gami kun keenya gami kun erga yoo gam tokkotti borboriitti nam ijjeeftu horiiree mooyyaletti garanii lafti nagaa achiti ol keetti yoo waa cille akkas yoo wayaama akkas yoo mooyyaletti wanni tokko kaate lafti taan nagaa itti kunu garuu jet kana warra waldaangeess kan yoo kana kallee ijjeessuun lakkiftu obboleessum isa ijjeeftu nam waldaangeess kan. Goofi goofaan itti ka'a gabaabinnaan ardaan garan gadaan ulaaga. Ulaagaan onaa buuyyo jirmoo. Sadeen ona akaakuu taarii duuba onaa aabbunuura taariifa. Dambala ammeessatii fi andaadi ondiid guyyo goollichaa sabboo goon abba fedheena walti jiru. Xiilleeni kun akaakuu alakee gooddoo sabboo goon abba dheedatiin mani sabboo goon abbaa fedheen qubate waliin ajii yoo fedhe mani aga qabalee tokko taa'amma tana kana ataatuti. Xiilleeni xiilleen faltiin onaa buuyyo gaayotii fi on akaakuu baggajja galgalooti. Booraneen kun akaakuu molu haphiite namni hin beekne hin jiru. Abu quttummoo arguddaa asitti ka'ee lala dhuganiini ka'ee lala dhugan gammoojjii keessa gad dhugani. Gam suniin gami billixxuu kaardasee artidasee kun ilmaan guyyolqaa sabboo gooni cufaana jedhu akaakuu guyyolqaa. Malla hoome goona mallichi boru guyye qubatte warra ardase goofa jedhan ammallee biiqa qubatti ta boru guyyolqaati dubraa jirmu buleeti namni hin beekne hin jiru namni ta namni isii millatu lafi hin millan. Tokkoon irsiidha malee ka keessa faarsan ka looniin faarsan tokko lamaani gabaabsee irsii dabra. Tagaar qallaa ol ilmaan bonayya oolu. Birdabri qeerramsoo ona akaakuu jiloo karrayyu ammallee ollaa warra agargarii tokko lamaan abbaan garaa warra guddaa malee tokko lamaan jedhu malee tuqaa gamma quttumii warra guddaa mooyyalee asa jiraatu tana muudati. Booranii guutuu jaarsi Booranaa ka laftan beeku. Ka waan laftana miyaa laftana beeku. Cufti abeekuu malee lafti ta Oromoo haa ta'uu malee ollaan maqa dhaqanne. Yoo gugurdaan raatellee kan raatiin itti gudda. Kanam tamaar qabu. Ka intal qaroo qabu. Ka mucaa qaroo qabu. Ka jaarsi qaroo qabu. Kan liyaale kun akaakuu dhiba gonjobbo. Yala ee seenti. Gam la'ee wal daangessu. Gam kanan narraa hafe irra deebi'a. Gam garguchi yaanuni kaariti goofa sadii. Kaariti xiqqooni kun akaakuu jirma ali coofa. Kaariti guddooni akaakuu waaqo xinnicha fa'a. Ilmaan diqqa biduu faallee cufallee na waliin jiraattu. Ollaan sabboo goona dhibban walti jira. Kaariti gadaantan kaariti ililxoo ollaa abbi dabbasoo adii loonii fa'a. Akka ammaallee bokkulubooma abbaan beekin beeka. Abbi dabbasoo adii. Warra bokkulubooma ta'a ammaallee maliyyuu jaarsi abbaan beekin beeka. Allooni kun ilmaan waaqo beerre guddichi waaqo fa'a waaqo galgalo ka galgalo waaqo beerre fa'a gam kanaan bokkoola wal daangessa. Birdabe dhoobbuuni garbichi kaarti gadaan boojjin abbu qadiin mala fa'a ollaa abbu hululee galgaloo fa'a inni nu guddaa gam gam suniif gam kan ilboruutiif ilgalchuu gargar ba'e qubata. Ilmaan galgaloo nyeencoo fa'a namni hin beekne hin jiru. Nam kan jaarsi jaartiin keessum jirta lafti tun dhukkubsuu malti. Ani sanillee gar lafe tiyyatti hin bu'u yoo qar calliftanillee gurri isan kaasan callisina. Wanni loon isan isan xixiqqootiif, wanni gaalii isan xixiqqaatiif, wanni re'een isan xixiqqootiif lafti sun tasan beektan. Mana goofat kun loon haala tojja lafa dhibii oofanii dhufaniini goof irratti eegee gadhiisan abbaan hin beekne jirta koolan irratti hin miine. Tula sallan kaan arge tulaan goofaaf la'ee caalin jira boo waan lafee na bobeessati. Ana immoo haamaan baalgaaran soomalii na dhageessi sila imimmaan na buufti suni jedhee imimmaan hin buusu. Sanyii imimmaan buuftuuniti imimmaan hin buusu. Yoo muca Oromoon dhalte haa garana qotiit taana booranii dhale haa nageellee booranaa tiyassi jechi kun hin kaasini ani imimmaan buuse gam kaan hin baalgaarummaan arrabsite imimmaan kiyyi daseen hin daawwattu. Sodaatin tan guyyaanan keessa eege kee deebiin jiru. Garbicha haasaa hin deebi'an. Gami garbichaa ollaa abba uqqa diimmalaati fi ka hululee galgalooti kalmaan galgala nyeencooti namni hin beekne hin jiru sabboo goon dhibba of keessa qabaatu. Dhoobbuun lama. Dhoobbuun tokko godaana guyyoo waaqo fa akaakuu guyyoo dhaddacha fa ilmaan achee saalaa achee fa dabbasoo achee fa galgaloo achee fa Lolaan guyyoo dhaddachaa gardhamoo jalgami tokkas taatu teledheertu saphante huncuu filtaanu Tigreeni achi baafte. Hullaan uqqa diimmalaamu mallee kaab hululee galgalooti waliin arataande walirraa mucaan dhiira faan tan fuudhee fula hedduu qubachuu danda'uu malee namni hin beekne hin jiru. Waan an beekan guddinni kanarra beekuutti gudda. Akka inni akkan callisuun ani hin beeku. Jabaan kanum, qaroon kanum, jaarsi kanum, jaartin kanum. Tan gurri san kaasafe. Soomi waariyoo galma dhoobuu diqayyoo waar tariirtuun ilmaan janna warri ilmaan janna aabbu bukkee guyyoo jaldeessa faallee ammallee warri isaanii boqqoqi fulolla godaana guyyooti kara gubbaa namni hin beekne hin jiru miyoo qajanna faatti mooyyal qubate malee. Akkan lafee hin beekne. Tamaarii qabaadhee kitaaba irratti hin xaafadhu. Lafsun beeka irra dhaladhe miyasii beeka. Humnan nurraa dhiibum dhiibee armaan nu gahe akka waan dhiibba namni nu jala deebite. An takka hin rafne mataa xaafadhe. Takka hin riibin an qabu. Iyyumti dubbii nu dhoor dhugaan calleessu nu dhoor. Luugam nami afaan nam haa. Luugam kan dheen. Ammoo amma tan lafa nami bulchu Oromoo sabab isiin deemuun deemte armaan nu geetteefi gunnaabamee kootta ijoolli wanniini lafa yaadanii dheeda qar ta'anii dheeta qar hin ta'anii garaa gana ooltee na bultee ganna ganaatiin kan dabarsini taa'e lafe na dhukkubsi sooradhe sagaleen natti hin mi'ooftu anini oma ekkoo maallee hin qabu ammoo kunoo qallinni kiyyu kun namni boruu kana beeka nag dhaladheeyyuu qallaaniti yaaddoo labsuunii malee wanni dhibiin hin jiru. Ilti wan agarti gurri wana dhaga. Mata malee balbal hin ba'ani. Mataan nama mangistee algartaa. Mataan nama abba gadaa karaa bagadaa kan. Tan ciqiin dhageenye warra hojjechuu hin danda'u. Ammoo tamuufuu jechi kana ganumaan irra deebi. Talafa ta'ee gettaan. Dhoobbuun lamaan akkas akkan gudaana guyyoo waaqo. Ilmaan achee cufa. Ilmaan galgaloo nyeencoo agar cuf nami wal kee godaanuti. Ollaan biyya cufti gurmuu guddaa haalon ilmaan jannaa dhoobbuun. Ducophi. Ollaa haa huliibanu qasaarite. Kunoo murquu jaldeessa kan fa'ani ajeeji abba ilmaan abbeerotaati. Funuuni haa huxachi alake finiin aabxachi alake finiinatiif haa boru goollicha halkan. Nami hin beekne hin jiru. Tokkollee agulanta bar guddaa calla irraan si deemu jira. Gam suniin gam kan jidduu lamaan aga gam kana agan sitti himi. Ardaan silaaftuu cufti awal taanuti wanni an guddoo aganiir faarsi hin jiru. Hanga si garsiise mandii si dhageessise yoo jechi kiyya kaan agan jedhu kun karaa funa dhoowwu kun mucaa Oromoo intal Oromoo jaarsa Oromoo jaartii Oromoo mucaa Boorana kal boruu dhalate ka tula sun beeku ka labsuun beeku ka gammoojji sun beeku jechi amma qara kun hin kaasin faaruun hin kaaftu dhuga siin jedhe wanni ani ardaa tokko tokkoon irraan deemee maqadha malee akka ollaan kun cufti gammoojjii tiffatee loon qaba ree qaba gaal qaba ufuma tiffatee obaafate gar gammoojjiin irra deemti hin beeku madditii tula lamaan karaan bahulleen cufa tula sun irra ba'a haaf soomalii tas deemuuf ka garfe kun artiin liibanii taakullee age beekallee maqadha eenyuun. Ciraan gindaa keessoo haahuu hululee fa'a. Eellaye haa sokkoollee gaafas keessuma gurguratu. Aabbukkee foora kan fa'a namni eela kee qubatu gaafas mooyyale malee dir guddaa namni hin qubatu. Bukkee fooraa masooratu qaata gammaallee warri isaa. In jirti ilmaan isaa aabbukkee foora fula dhugaa jiraa malee. Warri duri artii wa gurgurat kan hubeen ka shaayii irra dhugn ka karammeella waan cuf irra bitatanii war sun hedduun ha jiraatuu malee. Kaagu quttumeellaye dirinu diqqa suni gaafas. Warri amma abbootii lafaa nu ennu kunini yoo iltaama tokko tokkoon nu keessa ba'ee olla Booranaatti hirkate gul dhugu malee keessatti hin garrellee hin dhageennellee si gunnaqa karaa guliyaatu gunnaqisullee Booran gul dhufe Booranallee tokko tokkoon isanti abbootiin ti callaan lamatti hin jiru malee tokko hin jira nam sadii abbootiin ti taanuu beeku taayisii ab soomalii muqtishoo keen naggaan. Sun gul dhuftee laf garte malee awwaarri gudd akkan nu soomali nu garri nu dase lakko amma qagarrii kan kijiba maqa wayiin kophatanii. Gullubisiin achi soomaliin darbit malee wanni garri jedhama yoo siin harkee jiraatan hin dhiibbifadhu akka booran kee godaane booran irra nyaatee dhugee ar boorana dhugee boorana dhugu. An tokko tokko maqan beekan malee agalleen beeka kaa goofalee kee godaan. Kaduub gammoojjiillee nummaan booran unguliyaa hin beeka. Maqaan lafaallee waan narra badu hin qabu. Ciraan gindaa ollaa haahuu hululee fa'a kan jaartii isaatiin faarsanii halloo jabaa abidda jabduu naati lafe qubatte warri ciraa gindaa jedhan. Tan namni hin beekne hin jiru. Deendee dhibbeen qarsaa warra ilmaan xaxxache. Waaccuun muudaa ona akaakuu diima godaanaati. Diima godaanaa uqqaasaa boobooni dhibbaan bira jiraatuti. Gubaan afarroo geet gubaan ilmaan xaxxache godaante deendeteetti noori tuuluku guba namni hin beekne hin jiru. Daalachi taarii duuba daaluu diima godeessaa waarate waaccuu muuda. Yoo inni kaaliyoofi yookaan eemmooyi falgeeyi addoowu taate waan afaaniin achi ciisanii nama arrabsan sunini nama harka hin qabne nama arrabsa. Ani hin arrabsan mallee isaaf rabbii isa nami arrabsu. Akka mucaan Oromoo arrab hin qabne, akka intalti Oromoo arrab hin qabne abbaa beekan mana beekan. Kaaniin isaaf rabbii isa. Innillee mala namum lubbuu qabu kama aadaa biyyittii kadiina bulu. Anis hin arrabsu. Yoo tan gurri jibbi gana coggaaran itti haa. Jechi kisa cuf hin jedhani. Akki jedhe deendeen dibbeen qarsaa booransa boogoonati waliina jiraataniiti. On ilmaan xaxxache. Waaccuu muudaa on akaakuu diima godaana. Ciraan gindaa on akaakuu alakee kululee. Namni hin beekne hin jiru. Jaarti saffara on warri qacanaati. Akaakuu guyyool qaafa. Daalachi jaarsoo godhe. Jaarti saffara waan booqil qacana godhe. Horii abbaa looni horii cufa abbaan faarsan ka qabeenna dheedaan faarsanii. Dheedi suni lafti ilboruutiif ilgalchuu hamaddi sun goofaaf la'ee dhuganii fulaan hin faarsin hin jirtu. Irra isanii ife warri ilmaan guyyool qaafa warri diima godaanaa kadaaluu diimaa faana gardhaallee bidaar guchiillee jiraatuti. Namni hin beekne hin jiru. Kalmaan guyyool qaabiiqa namni hin beekne hin jiru. Dameen gargar nama baate fula cufa tifattuu malee. Tunagaan sii gabaabsee amma karaa lafa sitti ag itti beeku ammoo yal beeki cufisiitu lafa malabi haa kallotumaa kalloontumaa sun warra haahuu galgaloo waariyoo galgaloo diidaa hamman millaamu qubat kana namni hin beekne hin jiru. Ollaan akaakuu galgaloo duubee aabba galgaloo duubee ollaan aabbi sora geedoo ollaan ilmaan diidu waacilli ollaan ilmaan alii bukura agaali carii faltoo siita waltajjit sun agaal lafan mawaachoo likee taalloo duula ta dhaddachariyyaa ta qaadhuufuu lafti amma isiin teette guyya sullee warqii booran kadhatti Tigree keessa nu baase isiin waliini. Ka booranii fumamise midhaaguuni ollaan maqadha kan cufu. Dhaqlaallaan isa tontoommut mooyyalee saphan tee cirrachat muluun armi jiru ollaan sun cufti namni hin beekne hin jiru. Amma isiin alleeni waan ijoolleen faasbuukii tayyoo isiin nagarsiisinedha. Ollaan nu beennu olla murquutiif olla waaqa dogootii jetti. Jechi sun yoo nam gowwaadaallee hin taatin daafana hin taatin wanni isiin jettuufi olla sun ta doolkiillee taate artiin kaane artuma dhumata. Ashii olla suni qabda akkam inni armi jiraa malee oma dansuma wanni isiin olla sun lamaan keessa himti hin jirtu. Haa kolla burquu sun cufa warra gaaf tooguraa achi si gulgale haallee na waliin jiraatu gosufi beekee lafe fi beekee lafe fi deebi'e lafirra dhumatu. Akka olla sun waan olla sun tochite dhabdan mallee omaan tochitu waan omaallee tolchitu. Warri akkan taa'ee hubboo dhaatu kunini seer dheennaa. Raaba gada dheennaa malee olla murquutiif olla waa godogoo sunirra nafan hin beeka. Namni tuqaaree bilakkisi ka cirracharee hin dhaqqabu. Warra amtaa'ee fincaan dhaatee nama arrabsisun. Nam hin beenna sobdu. Nun beenna. Nam hin beenna gowwoomsitu. Nu iltaama aanan horii keennatiin guddate. Nu gul ar dhuge nu guleel dhuge abbootii teenta bunna qayaat iltaami isii gul dhufe gul wal guurte armaan baate. Bari'amaan bari'amaan hin qabu waa illamamaa jedhanii irra Tigreen dhufte caarra Tigree sun argatte Booranii qara baattoo ka isii kee qubatullee adoolkii waladhe intala kisiin biifattee battalatti suni Aabbo taadhichi alaakee gooddoo guyyaa olkii barana sun gara hedduullee galanii fooddoo dur lamaan gale. Isi bilchaatte mooyyaluma kootta fudhadha jedhanii isii deebisan. Akka kalee hin haane. Aabbo godaanan kama gaal barbaade deemu gubbaa ilmaan guyyooti ijoollee siilam guuree galeeni qulaamsine nurra fudhatte sun. Dhiirallee ni jeemnu olla jiloo jaarraa keessallee akka gaalii warra walti jiru olkiin kaatee ennaani gaaf Tigree sun olkiin kaatee ennaani gaalii maammudootiif mucaan tokkotti tafanii muca sun guyyaa haadhichi bal'aallee geegessanii jala deebi'anii nama aanan horii keenya dhugini jeemne booranii walii galee gaal sun akkasumaan deebisanii warra maammudoo sanyiin isa hojja jiraatte warri nu agamit dhuga beekaan gaafii hojja sila dhugaa namaa. Intalti isiin qubattuun guddinni intala Booranaati. Lafti tuniin aga intala lafa keessa sanii bahee mittaa waan dhuf jechallee hin gabaabadha. Yoo jechi kun gurri san hin kaasin, yoo jechi kun lafe san hin dhukkubsin, jaarsi Oromoo, jaarti Oromoo, lafti ta Oromoo, garanaan Booranatti taana mucaan Boorana, intalti Boorana. Warri Waaqilleen ta'a, warri Borboriin ta'a, kadhaasi weebin taa'u. Kargarii guchiin taa'u, ka mooyyaleen taa'u yoo wanni hagana san hin dhukkubsin abbo madaan diimtuun adoo san hin riyaate harki imimmaanii ilti imimmaanii harki biyyee wanni isiin eegee aantuun intal dubra fixanii amma akkan isan dur qabanii sanyiin teessan ya duguunne fula mooyyale lafa mooyyale. Diiram har'aa isiin teennette isiin diiram kan kaciqi abbootii teennaa ka mangistiitiif ka abbaa gadaallee nun dhagayin ufuma teettee harmatti isan irra dhaadattee jechi kun isan hin dhukkubsin faaruun lafa isan hin dhukkubsit seena firrisanii bahe isanii qaabsisaa firrisanii bahe ganna kiyya kaam 50 guutuuf 47n ittiin daradhu eegi jilbaan deemee afaan baradheyyuu gara haadhatiif gara abbaallee an jaarsi dambal buleetti jaartin dambal bulee lachuu warriin na dhalte akkoowwan tiyyaaf abbootiin tiyya akkoonana akaakowwan tiyyi maqaa dha'e sanyii samuu qabduun na dhale nam nama dhaledhani an guyyaa warqee deemullee takka hin deene tan garaa yaadadha malee kitaaba barreesse irra dubbisuutti hin jiru. Yoo ana ka kitaaba barreesse iyyuu haga hagam lafti tun dhibdi hagam dubbisaa fi ani hin beeku. Ammoo haqar hin beekne haqar hin qaabatin illee haayoo waaqa qabna haayoo funuun deebi. Tala'ee taa agolla qubatu hin. Karaan ba'u ka karaa faan irra goru karaallee nabbaqa. Karaan mooyyalee ba'ee karaan godaana tuunii baas ka irri muruuf kaarti ba ka tikawbaa boorani baas ka soomaliitti ejja lakkisi kaan xaaxessaan gor ka goofa deemu kaan caamuqii diqoo nartiin gor diidabbituu keebba'e lafisin yoo beektan gurriisan kaan dhageettanii diidabbituu keebba'e kakallee kaabbituu keebba'e haadha qaalitiin gabbu'ee harreelee keebba'ee eellaisee armirra madda karaan amma lafam soomali seentuuf kagalaan daawwaa seenullee ag arginim ag hin arginillee abbootiin teenna akkanum bunna qaaf garti kaubaallee yaati warra lafe nuurati isiin amma onfeetu war gootot kan cufin feeti argul dhuddi elgul dhuddi ollaa walafe okkolaa nuun jettu yoo nu la'ee quban yoo nu goof quban gargarii horiitiif war looniitiif war gaala ollaan keennaaf kajiloo jaarraa tak gargar hin ba'an. Guyyaa baqanna kallee warri loonii canaleeleeti kaan dhaddacha babal'aa kaani gooroo xaaxessaati. Laf lakkifnaafi itti hin deebine humnatti artin nu deebis malee guyyum sunillee ka eegi Tigreen dhufte artit deebinu malee goofalee labsuun fudhadhuuf qubanna. Karaan irra maddin gabaabadha waan irra dheeressuuf hin qabu. Eel qaallutiif eel shanii kaarran bahee dabraa karaani hamaa abbootin teen godaana tuunii fa'a lafee guyyoo xuuyyee fa'a akaakuu roobbu kura fa'a warri gaafas mooyyale bulchu akka warri shirkaala akka kara midhaas ka borojeettiin kara midhaas sun himne karaan irra muruuf kaan cufti harmi irraa goruuti gabaabinnaani afaan eel shaniitii fi eel qaalluu idduun bahe kara cira gindaa kaan ba'an sun haqa dadduma ka cillaaqo armumaani boru achee dhaddachu warraaf ka dhaddachi taabdu sunu lafti sun taboorana qaraa'in eelii boru achee sun abbaa amar boruu falmaan isaa gammatu qa jirti karrayyuu beerri. Haani eelmaliyyicha irra ba karaan sun haa artiin kara sun irra goru. Cuftinuu hagama harki bitaachee watil boruu fuuldeeffatte goru. Waacuu muudaa haan ba'an deendee han ba'an dibbee qarsaa cufa harumsunii keebba kakaarri birreesso kaarralchaayyatiin gabba'u kanuma. Bisaan kaarra achi gabbaa ka doloolla waalmate sun cufi irra jallisanii himan sun cufa bisaan lagsureeti. Bisaan lagsure sun ammoo guddinni lagi sure fulaan inni irra maddu badda tuqaati arganneefi lagi darka kilkillee ka wareeraa ka fuudhetti naq malee abbaan lagsureeti. Namni hin beekne hin jiru. Eella kan irra bahee kan afaan bahee arma deebi'ee armumaan kaarralchaayyatiin gabbaa. Kaarralchaayya sullee yaa argeef. Guyya sun loon keen nami kee jiru nami nuun godaan looni gaal keenna abboo guyyoo fa'a abboo boruu fa'a. Ciiri ka loon doomil muchi baasu kaarralchaayyatti arganne ciir ka jedhan. Muk sun abboo boruun nu garsiis loon hin horiin hin nyaata dooma muchi ba dhiig dhiig bahe kaam doktorii itti barbaadan kana doktorii gaafas horii itti hin barbaadan. Talayi ka karaan achiin baha suni akkam. Karaan godaana tuunii ammoo kaatti bahu eela abbay raayya irra bahee eela abbay raayya mirgattu filakkise bitaan seene. Danqara dhimbiibikee bahee dabre buruuriif dhaka diima kaarra bahee kunoon mudhi sukkeellatiin armaan futtuqqedhe mudhi sukkeellaa gabbayee diida gabba diida dhaddachireessa arma gargari ba'a kacarye luuti. Kaan karatumaa kakoob jidde katumaa deebi'e kaanna godaanna karaaroo dabbasoo irra ba'e ballaalga milboruutiin irra ba'e armaan diid qaallutiin mana waaqille seenaa achiin dabra ka godaana tuunii. Fulaan inni ammoo karaan godaana tuunii itti walta naqu waaqil. Ka wudat keebba'ee galaana keebba'ee achiin liibanii qabat sun. Karaaf labsuun kaan ba'an yoo mucaan tuufi kuraan mucaan soomalii ka gaafas tamaaree yookaan jaarsi gargaarsa uf bir kaanillee hin jiraatte. Dambal diidati jalqabi horii waaqoti jalqabi ak dambal dhaddachaati ol dhalaa hormi jidduu lamaan ka ganni isaa agasi nami hin beekne hin jiru tokkollee hojja warri kun maqa war suniitu harti keessatti dhaan gaafas. Waan nami tocheef gaalii jabeenna jedhate jedhan. Kara goofa gad deebi waan irra himi hin qabu. Agreefu hime mani goofa. Karaan goofa ka godaana tuunii suni siifi kaani dabbasoo waltana raaroo filleessa waltana. Xaaxessaan gore Ka mata gaarii kaaredduu allo goofa kee bahe diideel goofa kee bahe ka biyyawoo.